achumatti isaa kennite afraffaan achi jechuudha. Gaafii gabaabsaa please. Ya nan gabaabsaa gidduutti nan kutina afgaanaa soo garuu dhifauna godha. No, daqiiqa. Dan gabaabsaa. Ani waan ani gaafachuu barbaadu Jawaar yeroo baay'ee wajjin asirratti ture dura Chicaagoo dhuftee si argee nama nu hojjetaa jiru hojjeesuu qabna dhabnaa irratti gaafannaa itti malee baay'ee jiran. Obbo Baqqalaa wajjin sa'aatii tokko karaa asirratti fuula dubbee Obbo Baqqalaa wajjin haasa'aa ture yeroo dheeraadhaaf wajjin haasofnee wal fachiifnees addaan baane telefoonaan. Ani harka kee bitaadhaan yoo waan amantiillee qabatte harka kee isa jabaadhaan immoo qawwee qabadhuuti itti deemii jennaan gaanee qawwee lafa kaa'inaan jedha. Qawwee lafa kaa'inaan jedha ayyee jireen ilaala wajjin haasa'ee ji'a tokkoon keenya lamaan keessan seenta. Gaafa dura deemte Jawaar sitti haasa'eera. Bishaanillee nama harkaa furtee hin jiree dhaamsa si kaa'e yaadatte. Jawaar nan deema jettee jennaan maal abbaa ishee nan deema jettee jennaan maal abbaa ishee nan deemaa naan jette. Minisootatti bishaanillee spontaneously karaarra dhaabbadhuuti bitadhu malee bishaan margaa fudhee nu gisee dhaamsa keessaa qabdu kun waanan keessa ture waanan keessa beekuuf dhugaa dubbachuudha. Kun kan darbee lamaan keessan yoo hingallaa jettanii gudattanii itti nan beeku waan isinirra qabu barbaade ani garuu ituu as teessanii qeerroodhaan ka'e jettanii ifuma gaafatanii qeerroo tasgabbeessan. Wantaan sun keenya gara fiddaatti deebi'aa ta'ee yaada. Maaliif akka jedhe isin yaada saffata soggalattan saffata tokkaa uummata qeerroo haasofsiiftan tasgabbaa wanta kan dubbannaa hin ta'u. Garuu galgalee hundi keenya nyaati. Isin duwwaa nyaanni beekaa ilaala. Hunda keenya nyaata. Haawuu wallaggaan deemtanii mariisiftan. Na yaada. Moonii badhaasa kan lubbuu ishee baqattee biyyaa baafata. Mucattiin tokko mucaa beekee ofii jettanii yaada. Amma qawwee qabattee gaggeessa. Waan isaanii jechaa turan hunda dhaggeeffataa ture. Namni tokko namni nagaadhaan isin simate hin jiru isin ajjeesuudhaaf duukaa deemee bakkiyya magaalaa keessatti istoora kanatti gadhiisee agaloo isaanii qabayyee Baqqalaa hin beeku. Jala darbinee dhufnee abbaa kiyya ajjeesuudhaaf duukaa deemaa ture marratti poolisii jala ajjeesee jennaan namni kun hamtuudhaa biyya nutti gaaffinee dhaaba achi kan fidha Baqqalaa ni yaada. Otoopiyummaa kana diduudhaan gara abbaa moo'ii isaa kan jedhamu Baqqalaan hin beeka qawwee afaan keessa naqaanii kiiloomeetirii 3 deemsisanii na dhiidhuudhaan miti. Wallagga keessatti alamuu danda'a afaan hin beeku. Boleessa kiyya ajjeesanii reeffa isaa xiyyitii kaffaltan malee safuuta ji'a boleessi kiyyaa reeffa isaan qabatanii haati kiyya gawwaallee ani immoo haadha kiyyaas noo waallee abbaa kiyyaa boleessi kiyyaas noo waallee boleettii kiyyaas noo waallee kun irratti baqataa jiraachuu. Dhagaa maaliifi amma gara ergan gaafa Keeniyaa seeneeti mana jaraa seenee geejjiba irra kaa'ee mana jaraa seenee bishaan hojii dhugee hin beeku. Itoophiyaa waan maddeen beeku. Chicaagoo keessatti warri duraan Oromoo beeksise keessaa nuti tokko of jedhuun dhugaa. Oromiyaa malee dhamni beeku. Refootiyoo deemne ijoolleen kunoo hin jira kunoo waan banii hin jira. Usen Waaqoofaa kunoo abdii fa'aa abdii Oromoo jedhama. Daaneel Oromoo jedhanii waan maleessa namni tokko Daaneel Itoophiyaa daabbii Daaneel bishaan jedhan waamu. Kun dhugaa. Kanaafi Itoophiyaa kan jedhamu dura keenya dhaga'uu hin barbaadu. Loltuu keenya laga jiru bira dhaabbannee nuti hidhannee ituun qabaatiin amma sila dubbachaa turte. Diaasporaa taanee asaajinaan malee we are in a modern slavery, my brother. This is the truth. Akkan hin rafne sa'atii lama waggaa soddomii tokko sa'atii lama rafeen dalagee jiraachaa ture. Garbummaa gara uummata kootti dugda koo hin garagalchani. Ijoollee Oromoo amma Yuusuf hin galateeffadhaa. Biyya alaa kana dhufnee Ameerikaan keessatti diraagaan hin goyoonfamne dhugaatiin hin goyoonfamne dhala Oromoo taanee safuu keenya eeggannee jamaannee dalagannee biyya keenya waraana keenya gargaaru jiraachuu keenyatti waan dandeenyu uummata keenyaaf gochuu dandeenyu keenyatti amma isin galateeffadha hunda keessatti dhalaa keenya dhiira keenya. Kanaaf Itoophiyaa kan jedhamu dura kootti dhaga'uun barbaadu. Kana fida jettee Itoophiyaa daandii deemnu taa deemnu garuu jaarsi dubra dhufee Muchas